Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warabbi ittaanuuni boqonnaa shanaffaanii, boqonnaan arfaffaanii, wafaata ummihii, du'a haadha isaatti dubbanna jechuudha. As keessatti immoo wahdaanatuhu, guddina, guddisa isaallee dubbanna jechuudha. Egaa ati isaadhaa duute, akkamitti akka inni guddate. Tuwaffiyati, ni duute. Qabxii afur of jalaa qaba kunillee. Tuwaffiyati, ni duute, ummuhu, haati isaadhaa, sallallahu alaihi wasallam, haati Nabi Muhammad ni duute. وهو في السادسة من عمره, inni yeroo sana keessatti umurii isaa waggaa ja'affaarra osoo jiru. وهي, isiinuu haala deebi'aa jirtuun, راجعة من المدينة, madiina irraa osoo gara Makkaatti deebitu karaatti duute. وقد ذهبت, dhugaatti ni deemte isiin. Qabxii lammaffaan, وقد ذهبت, dhugaatti ni deemte, إلى المدينة, gara madiinaa deemte, لزيارة قبر أبيه, qabrii abbaa Nabi Muhammad, qabrii abbaa manaa isii ziyaaruudhaaf deemte. ومعها, haala isiidhaa waliin jiruun, جده, akaakayyuun Nabi Muhammad Abdul Muttalib, haala inni isii waliin jiruun deemte jechuudha. وقد دفنت, qabxiin sadaffaan, isiin ni qabaramte yookaan immoo ni hawaalamte, بالأبواء, bootaa Abawaa jedhamutti qabaramte. وهي Abwaa'i jechuun kun immoo قرية, ganda wa'iiti, بين مكة والمدينة, gidduu Makkaa fi Madiinaatti kan argamtu jechuudha. فحضنته, isa guddifatte, rasuula guddifatte gaa eega ati irraa duute. أم أيمن, Ummi Ayman isa guddifatte sana booda. خادمة أبيه, kaadima abbaa isaadhaa kan turte isiin. Abdullaahi, kaadima abbaa isaa Abdullaa kan turte isiin jechuudha. أسئلة, gaafiidha. متى توفيت أمه, haati isaadhaa yoom duute? لماذا ذهبت إلى المدينة, madiinaa maal gocha dhatte isiin, maal dalaguu dhatte? أين دفنت, eessatti immoo hawaalamte? من حضنته, eenyutu isa guddise? بعد وفاة أمه, eegaa haati isaadhaa duute. الخلاصة, cuunfaa. توفيت, isiin ni duute, توفيت, ni duute, أمه, haati isaadhaa, وعمره, haala umriin isaadha yeroo sanatti, ست سنوات, waggaa 6 keessa jiruun. ودفنت, ni qabaramte, ni awwaalamte, بالأبواء, boota Abwaa jedhamutti awwaalamte. فحضنته, isa guddiste, أم أيمن, Ummi Aymantu isa guddiste jechuudha. خادمة أبيه, kaadima abbaa isaadhaa kan taate. Boqonnaan shanaffaan, تربيته, guddisa isaatii fi ووفاة جده, akkaataa du'a akaakayyuu isaa dubbanna jechuudha. Qabxii afur of jalaa qaba kunillee. قام, ni dhaabbate, qabxiin tokkoffaan, قام, ni dhaabbate, بتربيته, guddisa isaatiif, guddisa isaa keessatti, بعد وفاة أمه, eegaa haati isaadhaa irraa duute, جده, akaakayyuun isaadhaa, عبد المطلب, Abdalmuxalibtu isa guddise jechuudha. وكان, ni ta'e, inni Abdalmuxalib kun, يحبه, kan isa jaallatu ta'e, أكثر, hedduu kan jaallatu ta'e, من حبه لأولاده, jaalala ilmaan isaadhaa jaallatu caala kan isa jaallatu ta'e, ilma isaa kana kan jaallatu ta'e jechuudha. ولما بلغ عمره, umriin isaadhaa yeruma ga'u, صلى الله عليه وسلم, umrii ergamaa Rabbii hogguma ga'u, 8 سنوات, waggaa 8 yeruma ga'u, مات جده, haati akaakayyuun isaallee irraa du'e. بعد أن كفله سنتين, eega waggaa 2 guddifatee booda irraa du'e jechuudha. وبعد وفاة جده, eega akaakayyuun isaa kun irraa du'e, كفله, isa guddise, عمه, wasiilli isaa, أبو طالب, Abaa Xaalibtu isa guddise jechuudha. وكان, ni ta'e, abbaan Abu Xaalib kun duraan tuu rasuulli guddifamuudhaaf isa biran dhaqin, فقيرا, hiyyeessa ture. فوسع الله, rabbiin itti bal'ise, ورزقه, rabbiin isa razaqe jechuudha. Yookaan immoo فوسع الله رزقه, rabbiin rizqii isaadhaa irraa bal'ise, qabeenya itti gadhiifamte jechuudha. Eeganni isa bira dhaqe. وكان صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii ni ta'e egaa, في مدة كفالة عمه, في مدة jechuun yeroo, كفالة عمه, guddisa wasiila isaa jalatti yeroo ture sana ni ta'e, قانعا, baay'ee qanani'aa ture jechuudha. Bimaa qasamahu Allaahu waan Rabbiin isaaf qoodeen qanani'aa ture. Wayassara lahu waan Rabbiin isaaf laaffiseen jechuudha. As'ilatun gaafiidha man qaama bitarbiyatihi ba'da wafaati ummihi eega haati isaa duute eenyutu isa guddise. Mataa tuwaffiya jadduhu akaakayyuun isaa yoom du'e. Man kafalahu eenyu isa guddise. Ba'da wafaati jaddihi eega akkoo akaakayyuun isaadhaa du'e eenyu isa guddise. Kayfa kaanati haaluhu haalli isaadha akkam turte. Muddatu kafaalatihi muddatu kafaalati ammihi lahu yeroo wasiila isaa bira guddate sana akkam ture. Alkulaasaa cuunfaa rabbaahu isa guddise ba'da ummihi eegaa haadha isaatii jadduhu wasiila akaakayyuu isaa Abdalmuxalibtu isa guddise. Watuwaffiya ni du'e jadduhu akaakayyuun isaadha wa umruhu haala umriin isaadha umriin Nabi Muhammad 8 sanawaati waggaa 8 ture. Fakafalahu ammuhu Abu Xaalib sana booda itti darbee Abaa Xaalibtu isa guddisee jechuudha.